Barancha barsiifna, qubeedhaan jalqabna. Wallaalli habatu, katabna dubbifna. Wallaalli dukkanaa ija qalbii doomsa, barnoota filanna isa jiru. Assalaamu alaikum, akkam nagaa jirtani? Barnoota keenya har'aa keessatti waa'ee Gamtaa Afrikaa fi seenaalee Gamtaa Afrikaa kanaas ni dubbisa jechaadha. Jalqaba magaalaa Finfinnee teessuma mootummaa federaalaa fi biyya Itoophiyaa san keessa magaalaa guddattii ta'uun ishii beekamaadha. Akkasuma immoo teessuma magaalaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Itti dabalaan immoo teessuma Gamtaa Afrikaati. Gamtaa Afrikaa jechuun mootummoota biyyoota Afrikaa hundi bakka bu'oota isaanii yookaan immoo walga'ii gurguddaa kan taasisan magaalaa Finfinnee galma Gamtaa Afrikaa jedhamee fooqii amma argaa jirtan kan kana keessatti jecha. Okay. Alaabaa mataa ofii qaba egaa. Alaabaan Gamtaa Afrikaa mootummoota Gamtaa Afrikaa hunda bakka ka bu'u alaabaa isa kanaa. Alaabaa inni kun eenyutu boce yookaan immoo ijaare yoo jenne, ilma Oromtichaa Artist Yaaddessaa Booji'aati. Artist Yaaddessaan walleelee garaagaraa fi akkasuma immoo boca suuraalee garaagaraa bocuudhaan beekama. Inumaan tiksee malee kuulatoo, ashuffeen baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaa lammii, tokkummaa dhabuu namarraa affisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhee, alagaan alaguma. Alagaan alagumaa maaltu walagaadhaan fira jedhee. Kobbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee. Roorroo ormarraa dhufte. Roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhoo? Oo abbaan dhoowwata malee, maaloo maaloo maaloo. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu, galuun nama dhibai. Biyya ofii ya gaaddisa garbuu, aduun nama arguu jaran. Caamsaa dhufta moo birraa, ayyaasa wileenkoo saayya nobori. Caamsaa sin dhufnu birra. Caamsaa sin dhufnu birraa, kin dhufnu kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii, furdannan albee dhaan nu fixanii, maaloo maaloo maaloo. Jabbiloota koo, ya jabbiloota odaa jalaa, kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo, ya jabbiloota odaa jalaa, kan nama nyaatu nu keessa jira, maaloo. Akkuma walumaanuu beeknu alaabaaleen mootummoota hundaahuu faaruulee qabaa jecha. Alaabaan mootummaa Gamtaa Afrikaa afaan Ingiliffaatiin faaruu qaba. Eenyutu barreesse yoo jenne, Tsaggaayee Gabramadin ilma Oromtichaa hayyuu walaloo fi seenaati. Afaan Amaariffaatiin hedduu hedduu kan beekamu jechaadha. Kanaafuu barumsa kiyya har'aa asumatti xumureen jira. Nagaan naaf jiraadhaa. Barancha barsiifna, qubeedhaan jalqabna. Wallaalli habatu, katabna dubbifna. Wallaalli dukkanaa ija qalbii doomsa, barnoota filanna isa jiru ibsa. Abbaa jennee kaana kanumaan jalqabna, afaanuma keenyaan katabne dubbifna, afaanuma keenyaan katabne dubbifna. Abbaa jennee kaana.